تؤمنون بالله ورسوله ربي رسوله ربي في رسوله أمنوتو نجدا نجدا يبدد لنا مباسو جيتشارا نجدا الراس من ملكيسه برول يبدد لنا مباسو جيتشارا كنوانت نتيس وان مغيزت ربو مخينيا في جنات yoo takka lamalleen taate nuu biqiltee hedduu keessa waa lama sadiillee taatu waan dhabnu jenneet oggunda kan dubbannu malee waa waan birootiif miti jechaadha. Haa ta'u qabir jirullee yoo nuti lafa fudhatee kan halaalaa kan fayyadamu tuulaatu jira. Roobni osuma jibbaniiti nama fayyada. Roobnummaan amma qabbana isaa laallee sila aduu nu baase jennu kun nu fayyadu jira. Maaliif roobni kun yoonii fi amma hin jiraatin wanni takka illee argamuu hin dandeessu dhalarra jirti jechaadha. Kanuma nuti jibbinu qabbana isaa kana laallee nu fayyada jechaadha. Akkasuma quraana hadiisniinis haa cinaalleen isaa ta'uu dhabuu malee warri isaa ta'u tuulaadha ka fayyadamu hankan qabudha. Kana waan ta'eef Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waan dubbadhaa jee Rabbiin nu laaffisee nu afaan kaayee har'aas haasawni keenya yoo Rabbiin keenya nu kadhate nama gaarii saahibuu fi nama hamaa saahibuun bu'aa maal qabaa khasaaraa maal qabaa waan jiru irraa dubbanna jechaadha. Kanaaf duuba maaliif tana hedduu dubbataa oolle yoo jenne yeroo amma keessa jirruutu yeroo hedduu shulaaqa takka yeroo ilmi namaa karaa biraa yaa'u jiru takka sun waan ta'eef hedduu deddeebinee waan kanarraa dubbachaa oolla. Maaliif deddeebii keessa ni dhagaa mure akka jedhan yoo ka fayyadamu jiraate ka qabatu jiraate ni fayyadamu jechuu barbaanneeti. Nabiin keenya maal jedhan sallallahu alaihi wasallamii masalu jaliisi saalih wassuu'i kahaamil misk wanaafiq ilkiir. Fakkiin nama nama gaarii saahibuutii fi fakkiin nama nama hamaa saahibuu akka nama nama shittoo wajjin deemu nama shittoon deemu wajji taa'uutii fi akka nama nama buufa afuufuu bira taa'uuti jedha. Nabiin keenya saadiq almasduuq. Namni shittoon deemu immaa yuuzii akka takkaa usiif kannaa وإما أن تبتاع منه تكاو الرابي تتا وإما أن تجد منه ريحا طيبة تكاو أرقاد الرادة سجن ونافخ الكير نمني نما بوفا أفوف برتاو تكاو هجوتي قبا كان كين إسبراو تالتو تكاو شرفكا أجويت الرادة سجن لنا أكسما nama gaarii saahibuun bu'aadha qaba nama hamaa saahibuun kasaaraa qaba nabiyyiin keenya nu himanii fixan. Yoo tan yugan laalle hadiisa kana waa hedduu irraa harkannaadha. Gaarii jechuun kun nama akkami? Nama waa meeqa walitti qabate? Hama jechuun nama waa meeqa dhabe? Kan saahibina Rabbi Rasuulli nuun jedhan kuni nama akkami jechuu barachuu nu barbaachisaa beekaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa al-akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Namni wal jaalatu cufti walii xilaataa Nama Rabbi amane yoo ta'e malee. Namni ati oggu hunda saahibduu jaalallee godhattu nama Rabbi amane bichaadha jechuu Rabbiin achi nuuf hime. Maaliif ganda kanatti waan hin hafneef jecha ganda akiraa sun cufti namaa dhaqu waan taa'uuf har'a yoonii fi nama akka nama hin taane ka saahibu ta'ee guyyaan inni sheenaa quba if nyaachuu taa'u guyyaa fuula Rabbii isaa dhaqe jechaadha. Rabbiin ammaas suuraa biroo keessatti ويوم يعد الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد أدلني عن الذكر. ربي نقو بك هدت ودبتا ما أمة خيته مي قيادا نمني أرانا من تاني صاحب اللب في ميله harka isaa if nyaatu sheenaa yaa bada sheenaa too osoo rasuulaa wajjin karaa godhee jedhee guyyaadha sheenaa quba if nyaatu harka isaa nyaatu guyyaa akkanaa jira ji'i ummata keetii himi jeen Rabbiin. Yaa waylataa laytanii yaa bada kasaaraa too sheenaa too osoo dhaba lufaa shariika godhu baadhe laqad adallanii ani dhikri iz jaa'anii dhugaa quraana Rabbii irraa na jallise ogguudha quraanni Rabbii na dhufe. وكان الشيطان للإنسان خذولا ilmi shayxaanni ilma namaa xiqqeessaa ta'e. Gaafa addunyaa kana keessa jiru akka nama isa jalaa nafne if godheet akka nama isaa tumsuu danda'u if godheet guyyaadha dubbiin jabaatte sun ani isin beeku je'eeni isaa tumsuu lakkisee ilma namaa xiqqeessaa. Tanaaf jecha obboleessa kiyya obboleettii tiyyaa nama gaarii saahibuun milkii qaba nama hamaa saahibuun khasaaraa qabaadha. Keessaa namni xixiqqaan amma lafaa ol deemu kan guddina barbaadu kan lafa dheertuu deemu taa'u nama hin taane saahibuun qabuudha. If eeguu qabaadha. Daawwitii Rabbiin nu godhe tana keessatti quraana Rabbii kana keessatti if laaluu qabaadha. Yoo har'a quraana Rabbii keessatti if laaluu baatee guyyaadha immoo quraana Rabbii dirqittuu dhugoomsuu taa'u dhufuu ta'a. Tana waan ta'eef haasofni keenya irraan tanaan gara Rabbiin keenya nuuf fedhee dubbadhaa nuun jeenuu afaan kaa'ee kana ta'a. Nama hamaa saahibuun khasaaraa inni qaburraa sifa inni qaburraa namni nama hama jaamu kan nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam fakkiin nama nama hamaa saahibee jedhan sun maal qabaateeti nama hamaa waan ta'e wanni ta'eef nama hamaa maal qabaatee ta'uu danda'edha. Tokkoffaa namni hamaan saahibni hamaan sifti inni qabu tan tokkoffaadha la'iimummaadha. La'iimummaa hogguu jennu faallaa arjummaati. Isiin maqaa haalawwan takkaa'uu dalagoowwan fokkottuu taheeti tan nama la'iimarra mul'attu. Nabiin keenya maal jedhan sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu qarrun kariim wal faajiru yuhibbul la'iim. Namni Rabbi amane dagamaadha, arjaadha. Namni immoo Rabbi itti hin amanin nama nama gad qadda'u nama la'iimaa jedhan. Nabiin keenya addaan nu baasan. La'iima jechuun nama akkamii? Nama ahdii hin qabne, amaanaa hin qabne, amantii hin qabne, hurmaa kabajaa hin qabne, kan xabiyaan isaa fokkottuudha, Kan namaan qoodhine kayoo hamtuun si buute si gammadu kan nama miidhu dagataa dhaadataa waan Rabbiin isaa kanneen si dhaadatu badi dalagaa kijibaa kana jechuudha. Sifa fokkottuu Rabbii Rasuulli fokkottuu jedhan ka waliin qabatu jechaadha. La'iima jechuun. Saahibni hamaan sifti inni qabu tokkoffaan la'iimummaa. Maaliif? Inni ogguma takka illee laaltu nama kee fakkaata malee nama keetii miti. Wanni diin kana qabachuun barbaachisaa ta'eef diin kun haala bareedan nama yaama. Haala fokkotaa irraa nama dhoorka. Namni diin kana qabachaa deemu xiqqeenya yogguu lafaa ol ka'e diin kana qabachaa deemu haalli isaa fokkotaan duraan lafaa ka'e sun jijjiiramaa deema irraa deema irraa deema haalli isaa tolaa deema jechaadha. Lammaffaa siftii namni hamaan nabiyyiin jedhan sun qabu tarku salaat, salaata dhiisa. Salaata hin qabu. Ni salaataallee hin yaadu. Salaati jettuun sin dhaga'u. Akka jedhan ulamaan nama tokko ka salaata kanatti laaffisu hogguu gartu osoo salaata tokkollee ta'e namni sun bu'aa hin qabu harka kee irraa dhiqadhu jallala. Harka kee irraa dhiqadhu irraa gali jan jechuudha. Maaliif namichi Rabbitti duule hawaan Rabbiin isa uume jedhu dide se akka fedhe godhuudhaaf amantiin qabu jechuun guma takka illee. Nama kana beekaa wanni nama godhaa Rabbi amanuu kanaa beekaa. Imaana qabaachuu kana salaata qabaachuu kana salaanni nabiyyiin keenya maal jedhan sallallahu alaihi wasallam inna salaata tanaa anil faashaa'i wal munkar. Salaanni kun hamtuu irraa nama dhoorka. Maasiyaa fokkottuu irraa nama dhoorka jennaan. Namni yoo badaallee ta'e lakkuma salaatuuni lakkuma salaatuuni amalli fokkotaan dalagaan fokkottuun irraa deemee haala bareedaa harkata jecha. Salaanni kun xaragee dhiqee qoshaan qoshor isa keessa jiru kanarraa baasee jechuu laala. Bareechee keessa isaatii fi gubbaa isaa bareechee jechuu laala. Maaliif salaanni kun waan gabrichaa fi Rabbii walii hidhuu beeka. Oggola namichi ka salaata dhiisu ta'ee Rabbii isaatii wajjin waan isaa fi Rabbii isaa walii hidhu kana kamuru ogguu ta'e Rabbii isa kalaqe, Rabbii isa nyaachisu, Rabbii isaaf akkana roobee waan silaa inni ficaase goggoyduu sun magarsee midhaan bareedaa kana godhu ogguudha ka galu ta'ee duuba ati namni sun wayii naa godha jettee kajeeluun qabduu beeka. Nama kana wanni itti ilaaltu rabbumarra ilaalta. Amantuma isaan laalta jechuu namicha kana laala. Nama salaata salaatu saahibuudhaatu nurra jira. Nama salaata jabeessu saahibuutu nurra jira. Raaddii harree jala ooltu dhuufuu bartikka jedhan dubbiin sun beekaa dubbii waa hedduu wali qabattu. Namni nama badaa saahibu abbaa fadhees yoo ta'e ifiifis booda baduma ta'a beekaa. Ogguma takka illee tana hubadhaa qaceellotti. Sadaffaa siftii nama hamaa nabiyyiin jedhan sun nabiyyiin keenya nuuf himan sun qabu siftii isaa ta sadaffaadha. Alhirsu ala duniyaa. Addunyaa irra bololu. Ati nama addunyaa irra bololu saahibiin obbo takka illee. Yaanni kee orma addunyaa kanaa wajjin taa'uu illee ta'e ilaala. Ati ogguma takka illee maaliif osoo afaaniin sitti isaan sitti hin dubbanne Hallummaan ati isaanirra gartu kun si hirkisa. Booda atiis haaluma isaanii kana kaaftaa akkuma isaanii kana taata jechuun dhukkubni kun ni dabra lala. Wallahu ta'ala, wallahu subhaanahu wa ta'ala rabbiin nama addunyaa irra bololurraa garagalaa jee rabbiin quraana isaa keessatti fa'aarid amman tawallaa an dhikrinaa walam yurid illa alhayaata addunyaa. Yaa ergamaa kiyya garagali nama quraana keenya irraa garagalee kan addunyaa tana malee hin feene waan biroo nama akkasii irraa garagalii jee rabbiin. Isaan jechuun nuun jechuu beeka. Namni tokko addunyaa irratti bolola yoo qabaatee nama sun saahiboon irratti hin jiru beeka. Nama yaadni isaa diinii, hamileen isaa akhiraa, toltuu dalagiinsaa, addunyummaa harkaan carraaqachuu malee qalbii isaatiin ka addunyaa bira hin jirre nama akkasii saahiba guddisuutu nurra jira. Nabiin keenya maal jedhan sallallahu alaihi wasallam إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه في المال والخلق فلينظر إلى من هو أسفل منه. Namni tokko gara nama isarra caalchifamee horii fi uumaa keessatti yoo laaluu fedhe nama isaa gadi haa laaluuhi. Nama inni irra caale kan bareedina akka isaa hin qabne, ka horii akka isaa hin qabne, ka jireenya akka isaa jiraachuutti hin jirre haa laaluu jedhan nabiyyiin. فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. نما في قدي لا لو سنيت قناني ربي تيسن الرجلت كيف تربو رافقي قال أبو نما في قدي لا تني تأي في خيس جرت أجرتني جلنا قناني ربي تسخيس جرت وربي سيته سراقب فيا ربي سيخني بريدين ربي سيخني qabeenya rabbiin sii kanne ogguu nama ifii gadii nama sin geenye laalte ifirratti arkuu dandeessa rabbiif illee galata galchuu dandeessa jalala. Yoo kaatee nama ifii olii addunyaa tana keessatti kasaa hedduu taate teetana agartate hiraaruma ogguu takka illee hafuura baafannaan kennuuma hin jirre jechuu ogguu takka illee. Ogguu takka alhamdulillah hin qabdu ati eega rabbitti aaruu malee. Namni qananii rabbiin keenya nu qananiisitu qananii hedduu rabbiin nurraa qabaa beeka. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya ogguudha dubbii tana إذا علمت هذا ogguudha tana beeyte فلا تفكر في كثرة من دونك من الجهال ولكن انظر إلى من فوقك من العلماء. دين كيستو نما سيغدي هدو جاهل دين كان بين خنا لانينات نما سي أولي علماء لا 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 دين كيسن نما سي أولي عالمة ربي العلمي صاف كرني خنا لا يعني خير يرچد ديما نما في غدي جاهل هدو خنا يولالته افتفachaa deemta diin kana lakkisaa deemta diin keessatti addunyaa keessatti immoo nama ifii olii ilaaltu nama ifii gadi ilaaltu ogguudha nama ifii gadi ilaalte ni'imaa rabbiin keessarraa qabu fayyaadha keessa jirtu obboleessa kiyya obboleettii tiyya nama aqliin hin qabne kamaraatee karaarra keessa kan ogguu ilaaltu nama mana hin qabne kasaraaraa namaa barandaa namaa isaan bulajee barbaadu kan ogguu ilaaltu atii mana keessa galu atii huccuu qaamarraa qabu atii waan nyaattu manaa qabu rabbii keetii wajjin walitti hin aartu fayya qabda alhamdulillah jette jechuudha. Yookaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama kana hijaa kaanii kannee kaan dhorkuuf hin qabu beeka rabbiin kan dhorkee fi katti kannees wal qixa. Katti kannees rabbi waan irraa barbaadu qaba. Galata isaa galchuu irraa barbaada. Kan dhorkee hoo sabri irraa barbaada. Akka anis guyyaa tokko numaan harkadhaa rakkoon keessa jiru tun sababa naa qabdi jechuu beekee sabbaruu barbaade rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akka jedhan namni tokko man shaa'a eeshan hanii'an yastafiidu bihi fi diinii wa fi dunyaa thumma fi dunyaahu iqbaalaa falyanzuranna ilaa man fawqahu adabaa walyanzuranna ilaa man duunahu maalaa. Namni jiruu bareedduun irraa bu'aa buufadhuun jiraataa barbaade diinii fi duniyaa isaa keessattis zaahiraan nama adabaan isaa olii halaaluu jira. Nama qabeenyaan isaa gadi halaaluu jira. Adaba qabeenyaan nama sii olii ka adaba sirra qabu. Rabbii ofiitii wajjin adaba, ergamaa rabbiitii wajjin adaba, manguddoo wajjin adaba, makhluuqa rabbii kana hundaa wajjin adaba. Nama kana hundaaf rabbiin adaba lafa kaaya. Waa hunda. Rabbiin waa takka illee nama adabaan isaa wajjii isaa olii nama qabeenyaan isaa gadi alaaluu jallala. Maaliif jiruu bareedduu jiraata jechuudha. Jiruu hiraar hin qabne lala. Bar jireenya kun obboleessa kiyya obboleettii tiyyaa waa horii harkataniif hiraar naman dhiisuu bara. Haalaan nuu qaceellutti hanguma harkanne kana keessatti hanguma harkanne aaqila jechuun bar nama waan irraa kute irraa waa qara'u dhala. Nama waan dabarse irraa waa qara'u aaqila jechuun. Addunyaan tun oguma takka illee guutumaa guututtu isiin harkatteefis hiraar sirraan ba'u beeka. Wanni hiraar kana namarraa oofu hafuura nama baafachiisu. Silaa beeka waan takka beeku qabnaa beeka. Hanga miilli keenya jannata rabbii nuu kennee dalagaan teenya nurraa qeebalamtee jannata rabbii seennee gatteenyutti yaadni nama dhiisaa sisseenaa. Hiraaris nama dhiisan sahinaa. Bakki jirru tun bakka tamii ganda kam jirraas beeku qabnaa beeka. Akkasumas tahee irra wayyaan nama yaada hin qabne ka hiraar hin qabne nama rabbi amane bichaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa man amila saalihan min dhakarin aw unsaa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan xayyiba rabbi. Nama toltuu carraaqe dhiiraas haa ta'u dhalaas haa ta'u jireenya bareedaan jiraachisaa rabbiin jee hafuura baafachiisa. Diin kana yoo qabatte ni garta. Haala keessa jirtu kanaas ni garta. Waan hin taanetti ija baasaan ooltu rabbii kiyyaatu harkaa qaba cufa beekta. Tanaaf obboleessa kiyya haalli namni hamaan saahibuu hin qabne qabu kaafraffaadhaa annamiimatu dubbii nama jidduu deemu. Namiima rabbiin lala. Quraana isaa keessa bakka hedduu dubbate. Hammaazin mashaa'in binamiim mannaa'in lil khayri rabbi subhaanahu wa ta'aalaa utullin zaniim. Arrabsee rabbiin. Waylun likulli humazatin lumasa. Quraana isaa keessatti. Nammaama namni immoo saahibaati saahibdu gaarii ka fakkaatu ka diin hin qabne ogguma takka nama namoonni si kanaaf ciisan qabu si ilmaan kee walit jira lala yoo baga akka biraa dhabe si jaartii walit jira si ilmaan kee walit jira ogguma takka illee wama rabbiin dubbate sun laale mi'ate nama rabbi amane yoo saahibdee si duubaa gaarii yaada ilmaan keetillee ni gorsa abbaa keessan kabajaa ja'an ofii wal kabajaa ja'an obboleeyyanii obboleeyyan walitti tolcha si warra kee walitti tolcha si duubaa tolchuu si yaada hamtuu sitti hin yaadu laalaa namni rabbi amane. Namni rabbi natti amanin ogguma hundaa'u isaafi ta'uu dhabde malee silaa nama kana hunda jalaa jaartii gaggaarii fudhatee deemanii. Maaliif? Ciisa namaan qabu jechuudha. Namaan dubbii kaan irraa fuudhee kaan geesse jechuudha. Akka jedhan ulamaan iyyaaka wa mujaalasata shariir fa inna xab'aka yasruqu min xab'ihi wa anta laa tadrii. Yaa ilma namaa nama hamaa wajji taa'u nama hamaa saahibuu irraa fagaadhu. Xabi'aan tee xabi'aasaa hatti jan osoo ati hin beekne lala. Amma ati bara ammaa Ani irraa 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 inni feegaa jetta bara. Irraa inni feegaa jetta nama beeku tokko. Sii miti wanni hatu. Haala fokkotaa isaa kana xabiyaatee tanaatu xabiyaa isaa hata. Ati booda kanuma akka namicha sunii taateef gara. Namichuma namuu ajaa'ibu kana akka isaa hataateef garta booda lala. Ijjitu wayi guurti bara. Gurri keetiis wayi fuudha. Xabiyaan teetu wayi fuuti. Jijjiiramaa deemti jechuun nama kana wajjin laa xabiyaan namicha kanaa xabiyaa sun xabiyaan tee xabiyaan qoltuun sun xabiyaa namicha sunii fuudhaa deemti jechuun fuudhaa. Lala. Maaliif Rabbiin Quraana isaa keessatti inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uulaa. Maaliif akkana jedha? Mee gallaa dubbitan? Dhagayaan, harkaan, qalbiin jara kana cufa abbaan karraa gaafatamu ta'ee lala. Deebi'ee Nabi Muhammadiin wa immaa yunsiyannaka shayxaanu falaa taq'ud ba'da dhikraa ma'al qawmi dhaalimiin. Yoo shayxaanni si irraanfachiisee wajji teessanne eega yaadattee jara na wallaala kana wajjin ta'an jedhe. Nama hundi ilaaltu namichi kun rabbii isaa beekaadha laalta beekaa. Rabbii isaa quba qabaa. Rabbii wajjin hariiroo isaa jirti. Ibaadaa rabbii hoo qabaa. Rabbii hoo namni rabbii gane si ganuun man oolle beekaa. Namni rabbii isa uume ka ganamaa galgalatti yaadu hogguu inni rafu taa'ee isa eegu hoggu takka isan daganne kanaan sin beeku je'ee ati ilma namaa karaarra caaloonis hin beeku jechuu ta'a jechuu namicha. Nama kee fakkaata malee inni. Tanaaf obboleessa kiyya nama nama hamatu nama dubbiin nama jidduu deemu wajji taa'uun sirratti hin jiru beeka. Dhuguma takka illee shanaffaa haalli namni fokkotaan firraa eegaa rabbii rasuulli nuun jaansuu qabu attalawwur gara gaggaliinsa fuulqiyye si fakkaata kaan fakkaata si fakkaata kaan fakkaata lala. Kuni beekaa fuulqiyyummaan tuni xabiyaa rabbiin guyyaa keessaa sifa aarida guyyaa keessaa dhufte beekaa. Yoo duraan akkas qabaatellee namichi yoo hadiisaa quraana dhaga'e ni dhiisa bara. Wanni rabbii rasuulli kanatti haasawaniif namni fuulqiyyummaa tana qabu ni dhiisa. Rabbiin ni jibbee ni arrabse jechuu yoo dhaga'e ni dhiisa. Namni rabbiin qajeeltuma isaan fedha. Namni rabbiin ammoo qajeeltuma isaan fedhin hin dhaga'u gurra isaatu hin dhaga'u jechuu waan amma nuti jennu kana laala. Maaliif? Ati namuma itti dhufe fakkaatanii nabiin keenya maal jedhan sallallahu alaihi wasallam irra hamaan namaa duuba fuulqiyyeedha. Fuulqiyyee lala nama zulwajeyni nama kanarraa nabiin nu baqachiisan hadiisa sahiihni ka Bukhaarii Muslim odeessan ka Hurayraa keessatti maal jedhan tajidu min sharri nnaasi yawma alqiyaama inda allaahi zalwajeyni ni garta jayyaalma namaa nama hamaa namaarraa tahuu guyyaa qiyaamaa rabbi biratti nama fuulqiyyee jedhamu lala. Allazi yaatii haa'ulaa'i biwajhin wa haa'ulaa'i biwajhin. Ka orma kanattis karaa tokko kanattis karaa tokko muumina fakkaata kaafira fakkaata muumina keessa hin jiru kaafira keessa hin jiru inni. Karuma sirba toleeti. Hin ta'u akkasuma hin barbaachisu. Namni callaa'ee gam tokko citu qaba. Lala. Muuminatti citu qaba yookaan kaafira citu qaba. Lala. Kuni rabbiin ni jibbe jechuudha. Bifa akkasii qaba. Wanni rabbiin nama hamaa saahibinaa jedhuuf ummanni nu dura dabre sahabaa fi taabiinii jarri babbareedaan rabbi bareedduun dubbate sun kaana salafu ashaddu nufuuran mimman urifa bihaadhihi sifaa min annaas. Nama waan akkanaa qabu jedhan sifa akkanaa qabu sahabaan fardaa miilaan dheeysa jennaan fardaa miilaan. Itti dhiyaachuu dhiisi saahibuu dhiisi. Dhukkuba jechuun Jaaffaa sifti namni hin saahibin Rabbii Rasuulli nuun jaan sun qabu alhizdu namaa ciisa dhabu. Hizdi qaba. Sumamma saahibaati jettee saahibdu kana si hassadu jiranni. Yoommas balaan takka si buute ni ililcha, ni gammada. Yoo ati rakkoon takka si qunnamte ni gammada. Silaa nama Rabbi amane yoo ta'e rakkoon ta'e rakkoo isaa ta'uu qabdi. Gammachuun ta'e gammachuu isaa ta'uu qabdi. Namni Rabbi amane rakkoo adda hirata. Gammachuus adda hirata. Maal jedha Nabiin Rabbi alayhi salaatu wasalaam masalul mu'miniina fi tawaddihim wa taraahumihim wa ta'atufihim kamasali jasadin waahid اشتكى منه عضو تدعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. فكين نما ربي أمني جللا والجالتشو في ولي غلالافو في ولي رامة قدو خيست أكا قامة قوت جللا قامنا كنت وقودا قبني ركوبي قبو مخانا جتك قامنا كن قاترا بلتي لي دوا بلتي لا لا مي أما قبا تقوت نيالين تقصدكو أما نيالين سدكو مخانا حركان بوتو خير ريبني إجرى سلباني بلتنا ilkeen takka osoo dhukkubde amma qaamni guutuun ilkee dhukkubtu kana gargaara. Rabbiin asumaan nuu kannee bar daliila ma qaamuma keenya kana irratti daliila laa. Maaliif qaamni dillu kun miila, gara, duyda, qaaxiraa bulan ilkee takkitti dhukkubduufi. Si galee? Namni Rabbi amane akkasitti rakkoo adda hirachuu qaba, gammachuu adda hirachuu qaba. Namni Rabbi itti hin amanin yoo hasa hedduu taate maati. Dubbii tana gallaalii hima keessan laale. Ati yoo rakkoon si sitti dhufte immoo rakkoon tun tiyya je'ee sirraan hiratu. Numa qaanfatafaa malee silaa irrattuu si ida'anni. Irrattuu si ida'a. Ammoo saahiba keetti hojii nyaattanii bara. Maaltu akkana godhe? Dhukkuba keessa jiruutu akkana godhe namichi dhukkubaatu itti guuramee itti guuramee itti guuramee keessa jira. Lala. Tanaaf nama akkanaa saahibuu hin qabnu. Nama wal jaalachuu qabna. Yoo magaalaan takka nama tokkoof amma watilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaas beeka waan takka beekuu qabnaa beeka. Addunyaan tun bakka irra bulte boruun bultu barisi. Si galee amma fakkiif guyyaan tokko immoo guyyaa nama tokkooti. Guyyaan tokko guyyaa nama tokkooti. Guyyaan tokko immoo ganda tokko. Guyyaan tokko ganda tokko. Rabbiin akka godhe addunyaa tana laala. Kanuma ammoo yoo si biratti nama hedduu arge sirra illee waan bitini mana keessa kadha dhaabbatu yoo arge sir lafaa ka'ee faradaadhaan nama akkasii jira ganda kana keessa. Lala. Sibira nama hedduu arkee bara amma eessaanii qarxaasa si godha. Waa cicciree cicciree waan akka dubbaa faa cumaa faa ulaa duran naqaa bara warra kun ariifatanii fayyaa dhabanii jedha. Waan faayidaa hin qabne. Mee cumaa fi dubbaan faan baala jiidhaan faan wali guuree ulaa nama dura naquun magaalaa isaanii sun isaanii meessiti yaadeeti beeka. Magaalaa tana Rabbii harkaa qaba. Ati ni wallaalte malee Rabbii kee harkaa qabu sakkamii wallaalee namicha kun lala. Lala. Rabbiin kun kan amma dheengaddaa fi dheengaddaa jechaantu qabbana keessa olle laaltee gartaami. Hurree keessa olle sun laaltee gartu. Eessaa fide hurree suni qabbana sun eessaa fide. Isii hedduu sun tabakka biraa seenuu dhabne sun eessaa fide ammoo eessa kuchiise. Haya inni qabbana akkasi fide hurree akkasi fide sun riskii sii fiduu isa sun ibar rabbi jechuun qilleensa kana akkana bubbisu hurree tana fidu karooba nuu roobe ka midhaan bareedaa kan ammoo achi deemi ilaali nama rabbiin irraa banee ijjiti isaa waa agartu ka ficaafatee har'a midhaan kun na laali na laali na laali jedhe baalli isaa na laali na laali na laali jedhe. Hanga fedhe namichi yoo beelame boqqolloo tana yoo seene beelanii ba'a bara. Dhuguma rabbii beelanuu ba'a jecha lala. Maaliif? Namni bara ijaanii beela ba'a, gurraan beela ba'a, nyaata bichaanii meeqa beela ba'u beekaa namni kun. Si agalu. Rabbiin isii bakka hunda oofu tun ati guyyaa tokkommaa si bira fide, guyyaa tokko kaan bira fide, guyyaa tokko kaan bira fide, guyyaa si bira fide kana akka waan si malee nam tokko bira takkaan dhaqinii fakkaattee xaat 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 qabeenya rabbi si kanneen asiin gara warra oofaa, asiin maarree maarree, asiin maarree maarree, miskiina waan qabne ijoollee abbaan bira hin jirre fa'aa dachiin irraa fudhadha jettee lala. Har'a silaasii taatee barate ganda kana hunda ofirraa yaaftee qobboo waan jaan mataa keetiin jaarratta bara. Siif hin ta'ine, siitu rabbi hin ta'ine malee. Siitu rabbi hin ta'ine bara. Si agalu lala. Namni rabbi amane bara bakki tun hudduun gatteenye malee ganda teenyuu miti bara, ganda kana beekuu qabna beeka. Isiin tun amma caayaadha bara, bakki gatteenye tun amma namuu hundinuu hudduun gatteenye yoo ta'e hafuura baafanne malee irraa yaa'uu teenya bara. Caayaa karaarraa nammeeqa taa'ee kute. Si dura maraataanis taa'eetuma achitti afaan kaatee kutaa bara. Qooqaanis achitti hafuura baafateetuma kutaa bara. Atis hafuuruma baafachuudhaaf rabbii as keessatti carraaqadhu toltuu carraaqadhu bakki gatteessu mana kiyya. Akhiraa bakkaan jee jannata kiyya sun jee rabbii si yaamu jira jechuudha. Wallaahu yad'uu ilaa daari salaam wa yahdii man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Lala. Kanaaf wanni tuni guyyaa tokko nama tokko bira bulti, tokko nama bira bulti. Akka waan ati si bira hin deemne rabbii keetii wajjin hariiroo ta'e murtee salaata dhiiftee qoshaan qoshor waan jaan darsa mana keetii guurrattee lala. Obboleessa kiyya, rabbii kee sodaadhu lala. Rabbii sodaachuu qabna bara. Qabeenya rabbi nuu kanne keessatti, dalagaa nu bira dhufte keessatti rabbi sodaachuu qabnaa beeka. Isiin har'a guyyaa tokko si bira bulte malee si biraa deemuuf deemti. Nama biraa biraa si bira dhufte bara ammas. Waa si bichaa miti bara amma. Dalagaan jimaata si bira dhufte tun nama biraa biraa kaatee si bira dhufte baratimma. Sun maal isa godhee biraa kaate? Ati maal gooteef si bira dhufte? Hagallaan luka jalatti. Ati si bira deemuu deemti. Hanga si bira jirtu kana yoo gaarii irraa carraaqattee nama miidhuu dhiifte bichaadha bara. Nama miidhuu yoo dhiifte bichaadha. Lala. Qabuwaan isii irraa nu bu'u jecha. Tanaaf rabbii keenya sodaachuu qabna. Nama hin taane hunda yoo gorsaa godhanne, nama waa gaafannu yoo godhanne, nama hin taane cufa namni sun hallayya nu maqaa beeka. Nabiin maal jedhan alayhi salaatu wasalaam? Laa yajtami'u iimaanu wal hisdu. Iimaaninii fi hisdii walumatti hin qabamne jedhan qalbii takka keessatti. Bar namichi ciisa namaa dhabu kun rabbiini maaliif nama sunitti kannitaadhaati? Namni ati itti kannite kun kannaa suniif ahlan taane maaliif itti kannitaa? Rabbiin lolu jira bar namichi kun. Si galee? Maatti kannitaa nama kana? Haa, namni rabbiin akkas jedhu maal jedhama namichi kun? Meeqa taalaallu haa? Obboleen keenya, rabbi amannu haa amannu. Kafarroo calleeynee calloynee ji'a baanu laala. Fuulqiyyee kan taane nama imaana qabu fakkaachaa gama kaaniin nama kaafiraa fakkaachaa, obboleen keenya, rabbi haa sodaannu. Ganda bakka keessa jirrutti dalagaa keessa rabbi haa sodaannu lala. Wal miidhuu haa dhiifnu. Tanaaf obboleessa kiyya, adaba bar rabbi eeggachuu qabna. Akka jejan Ibnu Jawziin, gaaf tokkoon saree waa allooltu, saree ganda teessu, sareen waa allooltu tun ogguudha saree ganda teessutti dhufte, sareen ganda teessu tun itti dutti jedhan. Isii tana jala deemtee ariiti lala. Maaliif ariiti akkasitti? Kabajamtuudha ta'uu garte. Saree sun waan isiin qabdu kabajaa sun irratti hassaddii beeku. Sareen ammoo waan loltu tun isii kana jala ceetee dutti tana akkanallee jettee laaltu jenna. Ustaat mokotti malee. Eessa deemti isiin gamuma waan sila allooluu deemtu adaba duraan qaraate suni. Adaba duraan qaraate suni deemti. Abbaan na qaraasise sun kan waan looluuf sun nan dhiisuu jetteet sodaa isaatiif saree kana jala ceetu tana akkanallee jettee laaltu jallala. Lala adaba qabaachuun akkatti horiillee dariichumee gataa laaluu lala. Adaba qabaachuun maaliif waa takkatti naaf isiin laga laga jirra jettee onni achi garagaltee laalleef sareen sun lala. Maaliif akkamitti haala bareedaa kan harkatte jechuuf jala ceetee itti dutti jechuu sareetti sun lala. Akkasuma ilmi namaatiis yoo adaba qabaate haala bareedaa yoo qabaate haala nama diin hin qabne achi garagalee ilaaluu qabu beeka. Abbaa takka illee. Maaliif namicha kana darajaa inni irra jiru ilaaluu qabdati. Atoo darajaa jirtu ilaaluu qabda. Imaanni rabbiin sii kanne kun waan guddoo takka bara. Imaana qabaachuun waan guddaa bara. Alhamdulillah irratti haa jennu laala. Kanaaf obboleessa kiyya obboleettii tiyya haalli namni rabbiin firraa eega rasuulillee saahiban godhatee naa jeesuun qabu kan torbaffaa kijiba. Laal kijiba kana daaroo ta'anii deemaan inni kijiba kana. Ammuma waan hin jirre dhugaa si godha. Dhugaan gartuu haasawa isaa keessaa guuta kallee. Beekaa namicha kijiba hoode ka kijiba luuge guusoo isaa nama dhibdi jaalladha. Namni tokko yoo kijiba luuge arraba kijibaa yoo luuge immoo aannan kijibaa guusuun nama sunii nama dhibdi jallisaa bara. Kanaaf nabiyyiin keenya maal jedhan sallallahu alaihi wasallam iyyaaka lal iyyaakum wal kasib kijibarraa fagaadhaa فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. كجبر فقادا كجبني حمتون نمجيس حمتون إبدان نمجيس نمتك خجبو رانديمو كجب إدتشو رانديمو حنجر ببرت نمتشكو كجب جتشو خطوة تتجللا أقول ربي برت نمتشكو كجب جتشو خطوة خلاص أكيد نين بياس ندندو قلهم تربين قلوا فيدي قلبي تاني قلوا خبر قل في تن ربي نركا قبلنا نقول سمودان ده قلوا أكيد ون خيسي جرا ربون دنديس غارين على جرت تسين دنديس يا ربي سبحانه وتعالى لنا. فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. ربي القرآن ساخيست نوح مفت ربي سبحانه وتعالى. تنافق بالزكية لا لا نما كجيب تكينيا دردر كجيب نمني نما كجيب ربي يجيس كجيب وديسو بها تنوبر لا كجلوت تناف تكينيا رجاء آداب ودني رجاء عمل ودني ياو قبنا نما رجاء دبت صاحب قبنا دردر خيمة يولتين نما رجاء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ربي سبحانه وتعالى لا لا نما حالسا أكنته لبو سارة لا فتبر لا لا بركة إنما يجذب الكاذب من معاناة النفس جريبا كجيبا وني كجيبو لبو ساتك لبو سا سارة لا في جلال لبو سا أكد أبديت لبو سا أكد أبديت تناف نمني هنجدن دو ربي صفة منافقات لا لا كجبني سبب منافقات دلقا خيستي ساته وهم تكل حتى زمان قرتي أما جروخنا خيست كجبني رقاتي بكر رقادا بوئي سميت نرت نمو البه ميلان لفياو لكسي سمير رغل جروخنا خيست وبريكي يا دردر خينيا رقا يلياو قبنا خجيب صبا Dhugaa fakkaatu kanarraa tiifamuu qabna. Mee Rabbii Rasuulli maal jedhan jennee Qur'aana karaa Rabbiitii fi hadiisa Rasuulaa keessatti if laaluu qabna. Bakki jirru tun ifin irraanfatin aguma takkallee addunyaa ganda jedhan keessa jirra beeka. Ganda addunyaa jedhamu keessa jirra. Makiinaa takka keessa waliin jirra beeka. Namni makiinaa keessa jiru taphatu bara. Akkamitti taphata? Yoo makiinaan sun garagaltuun taate achitti daaraa cumaa ficaansaa wallaaqamee lafeensaa horrooyitee daara'uu waa makiinaa irra ta'anii taphatanii bara. Addunyaa makiinaa keessa waliin jirra taphan taatu isiin dhugaa feeti dhugaa dhugaa jalaa yaanuu bifa teenya haala keenya haa tolchinuu naman taane kan saahibnee bakka jirrutti nama faayidaa qabu nama Rabbii isaatti amanu nama ibaadaa jabeessu akkasii haadha abbaa kabaju nama akkasii saahibu qabna beeka. Saddeetaffaa bifti fokkottuun shariikni badaan qabu arrahbatu fi maa laa yamlik. Uuma arkachuu hin dandeenye kajeelu lama. Asuma taa'ee fooqii ijaaraa baranne. Alif ba ta saa janiiti alif quraana baranii bara. Mee ijoollee akkatti baratu laali. Ammuma kabiira bira geessitee alif laam miim zaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin ijoollee waan qaraatu bara. Ni qaraati yoo jette waan hin malle bara mustahiili. Alif jettee baa jettee taa jetti maaliif akkana jedha? Lala jalaa ol kaan muka jalaa ol koran malee gubbaa gadi hin koranii bara. Asuma teesseeti biliyeenaan miliyeena lakkaawaa yoo bulte nama Rabbi biliyeena kijibaa biliyeena kijibaa hirribni sin fudhatu bara kuta kallee. Obboleessa biyya bar qarshii takka kophee xaraydee ta fudhattootu irra caala biliyeena kijibaa irra bara. Biliyeena kijibaa irra qarshii takka ta dalaydee fudhattu. Qarshiin takka immoo wayii silaa guddoodha. Yoo sadaqaa kannatteehu namni sadaqaa kannaniif namarraa fudhatu ish jedha. Ish jedha bara. Kamitti hangana naa kannita jedha dhiisa nurraa atuu Rabbi si haa kannu siin jedha yoo ummatti kannite. Qarshii takka atuu Rabbi si haa kannu siin jedha. Lala. Sun harkattu si irra caala. Rabbii kee qabaattee takkittii si yoo qabaatte takkittuma sun sii bara keessa Rabbiin. Lala. Waan hin harkanneef hin hawwan. Ta boruuti hin hawwan ta arraati malee wanni daliitu ta arraati bara. Arra guyyaan jirru guyyuma kana waan nyaattuuf yaadda malee ta boruutiif Rabbii jira. Wamaa tadrii nafsun maazaa taksibu gadaa. Wamaa tadrii nafsun bi'ayyi ardin tamuut. Waan boru dalaydde abbaan fedhe hin beeku. Nam tokko. Tanaaf waan saahibni badaan wanni inni nama godhu lala. Waan hin jirree fi walitti jaaree walitti jaaree walitti jaareetti ammuma si fakkeessa. Ati mataan shira si jee. Lala. Amma maallaqan gana harkatta. Maallaqni akkasitti lafa guuratan harkata dheessi jira maallaqni akkasii. Inumaa bar gariin qarxaasaa namaa ka godhu illee ni dhabe jira bar. Harka irratti gizuma diinarra ifa bahee aduun diin baate tana keessatti warreen ijji isaanii cufamte. Kawaa takka jiruu addunyaatiif akhiraa irraa quban qabne kan nama akkasiitii sujuudu waan dhabamu bara. Qarxaasa ilaafi bara. Maallaqa akkana harkattee harkattee mootummaallee akkana cabsitee maal gootee maal gootee maal gootee. Qarxaasa asii hidhatee deemaa lala jalatti. Kan waraasillee irratti hidhatee deemaa kiisha haate. Ati wanni beekuu qabdu beeki yoo haaqila taatu taate maallaqa akkasii siin fadhee sirraa waa nyaachuu deemu sun ifii godhateedha. Ifii godhatee yoo jiraate dhugaa inni akkasii yoo qabaate deebi'ee maas maallaqa gana kan isiin jabaan sun godhee. Maa kan ni jaa? Eega akkasii akka beeku ta'e dura abbaan ifiin fedhaa. Gaarii ifiin fedhan dura namni kun gaarii bara dura namaan dabarsu ifii nyaateen namaa dabarsa malee. Soba baaxil akkanaa tana lala. Baaxil akkanaa ijoollee teenya Rabbi sodaadha lala. Namni Rabbii walladhiina jahaduu fiinaa lanaadiyannahum subulanaa. Walladhiina jahaduu fiinaan dalagachutti jajjabaannaan ati. Wallaahi Rabbiin kee niyaatee harkaa siif barakeessa. Siif barakeessa. Atummaan waan sirraa ficaasaa yoo irraa eegde lala. Rabbii sodaachuu qabna. Nama waan hin taane oofu saahibuu qabnu bira. Saylaffaa haalli saahibni fokkotaan qabu saylaffaa dunuwwul himma jalummaa yaadaati. Yaadni isaa jale nama yaadni isaa jale lala kan akkanumatti taa'ee raahaa barbaadu. Akkanumatti taa'ee raahaa barbaada akkanuma maallaqni natti haa dhufu hojii jira barma. Akkanumatti dilli namni kanatti waa harkate kun ammoo bara akkanuma maallaqni taa'ee waa ittiin dhufne mee gaafadhu mee sanada addunyaa tana kee oofi akkami qaraatan jiini bara ilmiin tunuu sanada qabdii mi addunyaan tunis sanada qabdi bara akkami harkattan addunyaa tana akkami harkattan jii mee gaafadhu warra harkate kana cufa laffa'eet mukaa qoree irra bahee lala booda guyyuma tokko akka leelatul qadriitti itti fidee rabbiin ol kaase sabrii isaa garraan akkasii ol kaase bara haa namni fayyadamuun jee rabbiin subhaana wa ta'ala lala ilmis waa ta'aniitu bakkanatti hin baranii bara warri ilmii bare kun hundinuu kan amma aalimaa balu jaan lafaatii inni keessa dabre yoo gaafatte karaa dheeraa inni dhufe sun yoo gaafatte akkamitti dhuftan jetteenii namni rakkoo irra hin dabrinii ilmi beenuman jirre beeka. Laa yastataa'u ilmu biraatil jismi. Ilmiinis rahaa qaamaa barbaadu wajjin hin dandeemtu bara. Addunyaanis akkasuma bara. Laffaateeti rabbi nama kanna malee mee yoo laffaatii malee harkatan ta'e obboleessa kiyya. Mee nama dheengadda ogguu ficaafadhaa jennu sun hin ficaafatin hataa'e ooyiruu akka jirtu gabbuu ilaalime. Ooyiruu isaa hadaan tatee isumee gabbuu ilaali. Haama gartuu fi qaba qolloo godhu. Warreen ammoo ogguu sun ka'anii lafaatii xiqqoo tirfeesii guddoodhaa lafaa ka'anii horofaa fi qabbanan ji'inii ka'anii ficaafatan har'aan tana rabbiin bishingaa isaanii waraabeessa keessa deemuu hin danda'u jechuudha. Birichi rabbi firiitti haa godhu. Rabbiin firii dhoonni isaan barbaadanii waalaa miti. Rabbi subhaana wa ta'ala nama ficaafatee dalagate cufa firii rabbi midhaan isaatti rabbi haa godhu. Haa fireessu. Harkaan illee rabbi irraa haa qabu. Akkuma bareeche kanatti isaa bareeche namni tokko hin bareechine. Nuti firii takka lama lafa ficaafnee rabbiin akkana heddummeessee firii itti godhee rabbi firii isii gaa cinaan namaa duruu nyaatee firii isii rabbi nu agarsiisu. Firii warra ficaafatee rabbi nu agarsiisu. Maaliif namni yoo laffee ni rabbiin nama laffoo fedha. Nama laffoo fedha bar rabbiin. Wallaziina jahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Rabbiin. Tanaaf himmaan asuma teesseeti lala. Yaadni dheeraa ta'uu qaba. Eenyu ulamaa saahibuun diin kee saahibuudhaan lala. Hamileen ta'e dheertuu ta'uu qabdi. Harkaan carraaqachuu qabda. Xiqqaattus rabbiin namaa bara keessa dalagaan tuffatan. Dunuun hummaa jechuun maali? Nama dalagaa tuffatu bara. Dalagaan tuffatamtuu miti nama malee tuffatamaan. Lala gaafattoo Abdurrahman bin Oofi Sa'ad bin Rabii faa wajjin Madiinatti obboleeyyan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam godhan Abdurrahman kun muhaajira beeka. Sa'ad warra Madiinaati qabeenya qaba warrallee lama qaba addunyaallee ni qaba. Oggoodha ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam walitti obboleeyyan godhan Sa'ad bin Rabii sun Abdurrahmaniin warraas beera kiyya kana lameen irraa tasii taate laalladhu takkasiifiin hiika. Addunyaa tiyyaas eega obboleeyyan taane wal qixatti addaan fudhannaa hojiin. Lalagaa imaamni kana nama gurmee galala. Mee nama jaartiisii jaartuma bareedduu itti lafaatee fuute tana obboleessa kiyya siifiin hiikaa takkana laalladhu tasii taate nama hin jiru ni jiraame saabaa malee. Lala bar imaamni kun akkana nama godhaa bar lala. Tasii taate keessaa laalladhu diimtuun tun sii taatu gurraattuun tun sii taatu takkaan sii hiikaa jeen jiru. Lakki obboleessa kiyya akkasii miti. Rabbi warra keetii fi horii keessa barakaa si haa kaayu. Magaalaa waatti gurguratan naqa qeelchi jeen. Kun magaalaa Qaynuqaa jedhaniiti takka muxii tana Achi jirti jedhanii magaalaan. Abdurrahman saabaan beekamaan aalima min ulamaa isaa baalala. Ka'eeti muxe dhaqee dhadhaa fi aannan fidi. Gartee oguu dhadhaa fi aannan fidu. Rabbiin dhadhaa fi aannan isaa keessa barakaa kaa'e. Laa tirfiin isaa waan biraa. Laa qarshii 500 yoo bite 1000 gurgurata. 1000 yoo bite 2000 gurgurata. Abdurrahman xiqqishuma 71 2 teenyaan kunoo intala akka biraa fuudhee hamma. Ergamaan Rabbii kunoo haa isaa amuuraa dibatee akkana deemu nagarra erge. Maayam boo maali inni ati wanni sirraa akkana calaqqisaatu maali namni fuudhee kunni urgaa'u bara. Jedhe barni fuudhee jee. Eenyu intala baluu abaluu maal kanniteef maarii ziqee aan kanneef. Mee namni maarii ziqee namaa kan ni jira. Ziqee hanga hilleetti biraa tokkoon kanneef jee. Aboo baarakallaahu laka oowliin waloo bishaatiin jedhe. Aboo rabbi si warra harreessa baraka rabbi haa kaayu. Foon nu nyaachisee inni irree takka illee nu qaltuudha. Abdurrahman booda achumarraa ka'ee namni qabeenyaan addunyaa tana keessatti addunyaan isaa hisaabamuu dadhabde Abdurrahman malee hin jiru. Gartanii Abdurrahman bin Awfi eega ergamaan rabbiitillee gaafa du'an beera isaatiin namni isin quba qabaatu kun Abdurrahman bin Awfi kana jedhanii. Amma bar Madiinaa irra gubaan ooruu Abdurrahman bin Awfi jedhanii jirti. Ooruu sun lala. Ooruu Abdurrahman bin Awfi achi goraate mira bitadhaa siin jedhanii makiinaan akkanumatti itti himaa itti malleedha. Yeroo ammaa kana. Ooruu sun maaliif gaa kun cufti nu namni yaadni isaa dheerachuu qaba. Dalagaa tufachuu qabu. Dalagachuu qaba. Namni taa'eetuma mataa iffooyaa ooluu akkanumatti ta'aniituma yaada biroo yaaduu waan hin taane wali guuruu kijiba akkasii irraa namni tiifamu qaba. Nama akkasii fardaa miilaan dheessuu qaba. Namni diin kana guu qabate dalagachuu qaba. Dalagachuu qaba. Lala dalagadhaa jee rabbii quraana isaa keessatti. Taaf obboleessa kiyya haalli sifti fakkottuun nama rabbiin saahibinaa jeesuni ififannoota takurnaffaa. Ififachuu imaama qabe bakkaan hin ga'u bara. Ammuma dalagaa tana amma shaqaxa bane. Hisaabee hisaabeetuma asuma dhiisee biraa kutaa bara. Yoo biinane tana walitti guuree tana guuree akkasitti maarree ta'e maarree ta'e maarree ta'e. Tana wayii dalagaa tiyya tanaan akka baangana. Kasala bara ifannoota. Salaata hoo boriis rabbiin nama jannata kan nuuf rabbumaa beeka. Salaatanii waa jannata harkatanii. Mee isaa harkaa qabaa jannata. Bari inni harkaa qabu ifannoota. Sifa munaafiqaati. Mu'minni hogguma takka mirkaan isaas dalaalan ilaala. Qara'u nifatu, dalagu nifatu. Rabbiin mirkaan isaa kana ilaaleetuma abooti gurbaa hoo rabbiin. Itti kanna rabbiin. Lala. Ka'ee gaarii lafaa ka'e ammas abaluu meekuurii harkatee bara. Abaluu bara gamanaa bareedaa kanaa waatti dhufanii bara. Inni bara lafaa ji'an sun harkatee bara. Maarree maarree harkatee bara. Maarree maarree harkate. Muti dhaqa gutak gutak haarramillee dhaqa. Siirii itti godhuudhaaf namicha kana ilaala. Akkamiin namichi kun waan kana harkateef hirriba dhabe. Lala. Aboota akkanaa nu keessa jira. Waan akkanaa tana rabbii keenya sodaannee haa dhiifnu. Saahiban taane akkas saahibne haa dalagannu. Rabbiin namaa kanna bara. Rabbiin namaa kanna. Kafannu rabbii mi. Fasallahu min fadli yaa rabbi nu kanne haa jennu. Nuuf kanna. Nummaan daandii sirrii irra jiraannee yoo dalaganne rabbiin namaaf kanna bara. Teenyeetuma qarxaasa namaa godhuu bakkuma walaaltu deemu dubbaa nama dura guuruu cumaa faa fuudhanii hulaa namaa dura naquu maal jechuudha? Na'uuzu billaahi min zaalika. Waan akkanaa irraa rabbii keenya maganfanna. Rabbi nama sun rabbi haa qajeelchu jenna. Rabbi nama akkasii rabbi haa qajeelchu. Nama ijji isaa wama namaa gartu. Rabbii kan garre rabbi nama sun rabbi haa qajeelchu. Rabbi nu haa ta'u. Ilmaan keenya rabbi nu haa qajeelchu. Daldala keenya rabbi nu haa qajeelchu. Namni har'a dhabe boruu harkata. Addunyaan isiinuu akkana deemu jirti laa shir jettee akkana garagalu jirti. Garagalu jirti isiinuu bar garagalti. Atis karaan teessoo bira dhufte oguma isa dhufte jabeessi malee atis karaan guyyaa tokko suma geessi. Rabbii subhaanahu wa ta'ala hidaayaa warra kanneef Rabbiin waa godhu. Rabbiin waa qajeelchu. Akkuma gaa Rabbiin keenya leengaddu guu kadhannu roobaas odoon jiin hurree fi qabbana jenneeti. Roobni tokko hin ta'u bara. Gizee hamtu jirra ammallee roobni inuma kadhanna malee roobantu ima goota kallee. Laakiin gaa buluk buluk Rabbi dachiitu nutti maddee buluk buluk jenneen malee roobantu hin beekanti. Yoo roobni hin jiraatin warra rooba dhabee amma midhaan haamu jiru jira lama. Warra midhaan amma haamu jiru jira gizee kana keessatti. Lala obboleessa kiyyaatii kun mee guyya guyyee tuuristii kana beeyme kamitti eessa dhayita faranjiin dhaqin asuma alleelee tana keessa gad deemi ilaala. Asuma maddisaa kana achi seeni midhaan kana akkatti bareechi Rabbi ilaalime. Isbaaltii irra teessee tumna Rabbi kanatti hichaan waliin akkatti bareechi. Laal midhaan kana akkatti bareechi nalaani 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 midhaan kun akkatti jaalala. Kanaaf Rabbiin keenya akkasii qabna. Rabbii gaariidha. Rabbiin gartee nu waa qajeelchu. Ilmaan keenya illee Rabbi nu waa qajeelchu. Midhaan kanallee firiitti nu waa godhu. Gama abbaa jiitiin isin deebisaa xiqqishoo du'aayis nu waa godhanii inshaallah.